Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa soorettiitu. Egaa Ramadaanni yeroo dhufu teemiraa sambuusaa walumaan yaadanna. Mana hundaattuu waan hojjetamu haa ta'ullee malee akkaataan hojii keenyaa garagaradha. Ani mana koo keessatti akkamitti akkan hojjedhuun isinitti agarsiisa. Na faana tura. Egaa wanti nu barbaachisu foon sangaa diimaa akkuma gubbaa iskiriinii irratti argaa jirtanu adiisaa yookaan coomasaa irraa muree baasaan jira. Egaa akkanatti qulqulleessinee booda ni affeellaa ni bilcheessina. Yeroo inni akkanatti bilchaatu bisaan isaa keessaa baafnee akka inni qabbanaa'u goona jechuudha. Hamma inni qabbanaa'utti wantoota nu barbaachisan cirannee qopheeffanna. Shunkurtaa diimaa xixiqqoodhaan muree qopheeffanna. Kanan amma muraa jiru baaroo yookaan green onion. Harkaan xixiqqeessitanii muruu yookaan immoo food processoriidhaan illee Egaa foon qabbanaa'ee jira. Food processii keessan keessa galchitanii daaktu. Yoo steepii kana gochuu hin barbaanne foon daakamaa bitattanii hojjechuu dandeessanii. An akkasitti waan an barbaaduudhaafi. Zayitaa godhatanii shunkurtii keessan bilcheessitu. Amma immoo baaroo yookaan green onion itti naqxanii shunkurtii keessan waliin bilcheessitanii hedduu bilchaachuudhaatiin qabu. Foon daakamee itti naqxanii xiqqoo waliin bilcheessitanii. Yoo hojii koo jaallattanii like godha. Akka viidiyoon ani hojjedhu atattamaan isin qaqqabu subscribe gochuu hin dagatina. Soogiddaa yookaan ashaboo akka fedhii keessanii itti naqattanii. Daakuu kamuunii yookaan cumin powder fallaana tokkoon itti naqee. Qimamii isin barbaaddanuu itti naqachuu dandeessanii. Saniin booda qullubbii fi jinjibila daakamee itti naqna. Amma immoo qaaraa yookaan qaccee keenyaa murree qopheeffannaa hamma inni bilchaatutti. Dimbilaala yookaan kamzaraan nu barbaachisa. Kara muka isaa irraa kutnee isa hafe immoo baalumaa waliin kunnee galchina. Walqabsiisuudhaaf daakuu furnoo fi bishaan waliin maknee qopheeffanna. Qixxaa ani fayyadamaa jiru kan stoora irraa bitameedha. Manatti illee hojjechuu dandeessanii.
spring roll jedha. Waan baay'ee haphii ta'eef qixxaa lamaan isaan fayyadama sambuusaa tokkoof. Kanan hojjetaa jiru sambuusaa bibbicuun hojjetaa jira. Saayizii isaa guddisuus ni dandeessanii. Bakka sadiittan muree bakka lamatti illee murtanii fayyadamuu dandeessanii. Egaa sambuusaa hojjechuudhaaf steepii gabaabaa sadii barbaachisaa. Inni duraanii rog-sadii goonii dachaasuudha akkuma argitanii. Inni lammaffaan immoo wantoota hojjetame sana itti naquudha jidduutti. Sanaan booda marree kaanii. Inni sadaffaan bukoo sila hojjenneen qabsiifnee cufuudha jechuudha. Egaa bifa kana fakkaatuun kahafellee mareen isinitti deebi'a. Nafaana tura. Egaa akkanatti marii xumureen jira. Namoota akka kootii daa'ima qabaataa hojii bakkeellee hojjettan taanaan ka guyyaa 3 yookaan torbee hojjettanii firiija keessa kaa'achuu dandeessanii hojii isiniif gabaabsaa jechuudha. Ani kunoo akkanatti ziplaagiitti godheen firiijii keessa kaa'adhee yeroon barbaadu irratti baasee firaayid godhe jechuudha. Egaa amma ibidda isaa xiqqeessinee firaay goona.
Yeroo inni bifti isaa akkas ta'u golden brown ta'uu keessaa baafna. Egaa hojiin ani hadhaaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ani hagasumaan nagaattiin isiniin jedha. Kun Sooretti Tiibiidha.